dubbatanii jiru. Warri bilisummaa Oromoo waraana kaayyuu fi naamusa qabu akka ta'e eere warri maqaa woboon daldalan warra mootummaan babbaasee fi warra faayidaa dhuunfaaf socho'anidha jedhee jira. Uummanni warra kanaan burjaajoo akka hin qabne woboon hubachiisee warra maqaa waraana bilisummaa Oromoon yakka akkanaa dalagu uummanni waraana bilisummaa Oromoo naannoo isaa jirutti saaxiluu akka qabu dhaamee jira woboon. Ajjecha suukanneessa godina Shawaa Kaabaatti raawwatame booda hidhaa fi dararaan gandoota baadiyyaa aanaa warra jaarsotti hammaachuu jiraatan himan. Godina Shawaa Kaabaa aanaa warra jaarsotti guyyoota muraasa dura qonnaan bultoota nagaa baay'inaan 15 ol ta'an irratti ajjechaan suukanneessa raawwatamuu isaa hordofuun kaleessa. Ganamas namoonni nagaa 8 hidhaatii baafamanii ajjeefamanii jiru jedhan jiraattonni. Yakka ajjechaa kana kan raawwatan qaamoleen nageenyaa mootummaa yoo ta'an haleellaan kun namoota nagaa tuttuqaa siyaasaa hin qabnee fi qonnaan bultoota Oromoo dargaggoota fi barattoota irratti kan xiyyeeffate ta'uu maddeen keenya ibsanii jiru. Namoonni ajjeefaman kunneen mana hidhaatii baafamuun gara bosonaa erga geeffamanii booda rasaasa qaamolee mootummaatti ukkaasaniin kan ajjeefaman yoo ta'an reeffi namoota ajjeefaman kanneen akka hin kaafamneef maatiin irraa ittifamaa erga turanii booda kaleessuaree booda jaarsummaadhaan kaasuu maddeen keenya himan. Ajjechaa kana booda hidhaa fi dararaan jiraattotaan irratti jabaachuu kan himan namoonni OMN dubbisen bulchiinsa gandoota fi waajjira poolisiitti namoonni nagaa guuramaa jiraachuu odeeffanneerra. Itoophiyaatti warshaaleen 446 caalan hojii dhaabuun dhagahame. Ministeerri Indaastirii sababiin warshaaleen kun hojii dhaabaniif hanqina humna namaa kan qabeenyaa mallaqaa rakkoo misooma bu'uura fi mootummaan bifa qindaa'een indaastiriiwwan deeggaruu dhabuudha jedhan. Mootummaan kan haa jedhu malee rakkoon nageenyaa gaagamni siyaasa fi diinagdee waliigalaas kufaatii damee indaastiriitiif sababoota ijoodha jedhu ogeeyyiin diinagdee. Gaagamni siyaasa fi rakkoon nageenyaa hanga hin furamnetti gaagamni diinagdee furmaatiin argatus jedhan. Kufaatiin damee indaastirii kun faana kufaatii diinagdee Itoophiyaa akka ta'e ogeeyyiin ni himu. Hongeen waggoota kurnaniif gaanfa Afrikaa rukutee horsiisee bultoota akka malee hubee jedhame. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii hongee gaanfa Afrikaa rukuteen wal qabatee namoonni miiliyoona 20 ta'an beelaaf saaxilamaa jiraachuu ibse. Dhaabbatichi akka jedhetti hongee waggootaaf walitti aansee naannicha rukutaa ture tooftaa jireenya horsiisee bultootaa balleessuun namoota hedduu hanqina midhaan nyaataa fi nyaata madaalawaatiif saaxilee jira. Baatiin bitootessaa baatiiwwan roobni naannoo gaanfa Afrikaatti roobu keessaa takka ta'uu kan eeru gabaasni kun ta'us garuu Itoophiyaa, Somaaliyaa fi Keeniyaan bakkeewwan hedduun ammallee rooba hin arganne jedha. Oduu keenya ijoo xumuraatiin lammiileen Itoophiyaa irra jireessan dhalattoota Oromoo ta'an kanneen manneen hidhaa Suud Arabiyaa keessatti waggaa tokko oliif dararamaa jiran ammas haalli isaan keessa jiran hammaataa ta'uu himan. Ji'ootaaf sagaleen isaanii dhokatee kan ture lammiileen kun biyyatti isin galchina maqaa jedhuun shirri mootummaa Itoophiyaa irratti hojjetamaa jiraachuu himan. Dhalattoonni Oromoo mana hidhaa Xariiqal Karjii keessaa Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiif yaada isaanii kennan. Kanneen yeroo ammaa mootummaan galchaatiin jira jedhee miidiyaa isaatiin gabaasaa jiru namoota alarraa mallaqa hangalaa jiranii fi kanneen dhiheenya mana hidhaa seenanii mallaqa gaafataman harkaa qaban qofaa jedhu. Hidhamtoonni waggaa tokko dura mana hidhaa seenan haala qabiinsa mana hidhaas tahee dhukkubsatanii wal'aansa dhabuu wal qabatee ammas akkuma duritti jiraachuu fi inumaa haalli amma keessa jiran kan dur caalaa hammaataa ta'uu himu. Imbaasiin Itoophiyaa keessatti argamu gara biyyaa galuuf tokko tokkoon hidhamtoota mallaqaa Suud Arabiyaa riyaala 1,000 akka kaffalan gaafachaa jiraachuu kan himan lammiileen kun mallaqa gaafataman kana waan hin qabneef carraan isaanii mana hidhaa keessa turuu ta'uu himan. Daawwattoota keenya ijoon keenya kana fakkaata bal'ina oduu keenya idilee keessa argattu ammasitti qophiilee OMN haftee wajjin yeroo gaarii qabaadha. Akkam jirtan lamaan sa'aalumaan maatii waatiin kabajamtoota daawwattoota OMN oduu gaggabaabaa guyyaa kana qoqqoodnee dhiyaanne isinitti himna Muhammad Fantaaleti.
Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa godina Shawaa Kibba Lixaa bakka addaa dugdaa dheeraa jedhamutti tarkaanfii fudhatee loltoota mootummaa kudhan ajjeesee 20 madeessuu hime. Lola godhame kanarratti WBO'n meeshaalee waraanaa hedduus akka boojii beeksisee jira. Ajajaan waraana bilisummaa Oromoo Kibba Lixaa Shaggar Boosat Hawaas Roobaa akka jedhetti mootummaan reeffa loltoota isaatu kaafachuu hin dandeenye. Imalli qabsoo hanga Finfinneetti jabaatee akka itti fufus Boosat Hawaas Roobaa himee jira. Orgaanitaan mootummaan biltigannaa lola lafootiin waraana bilisummaa Oromoo injifachuu waan dadhabeef duula maqaballeessitiif mandheewwan isaa bobbaasaa jira jedhame. Godina Shawaa Lixaa aanaa Ejersa lafoo ganda Gooroo Daannisaa jedhamutti dargaggoota lama Abdataa Gabbisaa fi Dachoo Gizoo Haayiluu jedhaman ergama mootummaa biltigannaa fudhachuun waraana bilisummaa Oromoo fakkeessuun yakka dalagaa turan WBO'n to'annaa jala oolchuu hime. Dargaggoonni kunneen nuti waraana bilisummaa Oromoo jechuun jaartii waggaa 50 reebicha hamaa ergarraan ganii booda gudeeduu erga WBO'n isaan qabee dubbatanii jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana kaayyuu fi naamusa qabu akka ta'e eeree warri maqaa WBO'n daldalan warra mootummaan bobbaasee fi warra faayidaa dhuunfaaf socho'anidha jedhee jira. Uummanni warra kanaan burjaajuu akka hin qabne WBO'n hubachiisee warra maqaa waraana bilisummaa Oromoon yakka akkanaa dalagu uummanni waraana bilisummaa Oromoo naannoo isaa jirutti saaxiluu akka qabu dhaamee jira WBO'n. Ajjecha suukanneessa godina Shawaa Kaabaatti raawwatame booda hidhaa fi dararaan gandoota baadiyyaa aanaa warra Jaarsotti hammaachuu jiraatan himan. Godina Shawaa Kaabaa aanaa warra Jaarsotti guyyoota muraasa dura qonnaan bultoota nagaa baay'inaan 15 ol ta'an irratti ajjechaan suukanneessa raawwatamuu isaa hordofuun kaleessa. Ganamas namoonni nagaa 8 hidhaatii baafamanii ajjeefamanii jiru jedhan jiraattonni. Yakka ajjechaa kana kan raawwatan qaamoleen nageenyaa mootummaa yoo ta'an haleellaan kun namoota nagaa tuttuqaa siyaasaa hin qabnee fi qonnaan bultoota Oromoo dargaggoota fi barattoota irratti kan xiyyeeffate ta'uu maddeen keenya ibsanii jiru. Namoonni ajjeefaman kunneen mana hidhaatii baafamuun gara bosonaa erga geeffamanii booda rasaasa qaamolee mootummaatti dhukaasaniin kan ajjeefaman yoo ta'an reeffi namoota ajjeefaman kanneen akka hin kaafamneef maatiin irraa ittifamaa erga turanii booda kaleessuaree booda jaarsummaadhaan kaasuu maddeen keenya himan. Ajjechaa kana booda hidhaa fi dararaan jiraattota aanichaa irratti jabaachuu kan himan namoonni OMN dubbisen bulchiinsa gandoota fi waajjira poolisiitti namoonni nagaa guuramaa jiraachuu odeeffanneerra. Itoophiyaatti warshaaleen 446 caalan hojii dhaabuun dhagahame. Ministeerri Indaastirii sababiin warshaaleen kun hojii dhaabaniif hanqina humna namaa kan qabeenyaa mallaqaa rakkoo misooma bu'uuraa fi mootummaan bifa qindaa'een indaastiriiwwan deeggaruu dhabuudha.